أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله حق التقوى، فلقد خصكم بدين عظيم أيها المؤمنون، دين الإسلام الحنيف الذي جاء بكل خير وصلاح للبشرية جمعاء. أيها الناس، لقد جاء الإسلام بتعليمات كريمة ومبادئ مثلى، من أخذ بها عز في دنيا وأخرى، وجعل هناك مبدأ تقوم عليه، ألا وهو العدل. العدل فيا عباد الله هو مصدر الأمن والاستقرار في الأرض. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya bareedduu Rabbiin diinsii kanneen mana Rabbii bareedaa keessa dhuftan, Rabbii keenya sodaatu nurra jira. Sodaa dhugaadhaa guutuu diin kana seenuun nurra jira. Miila tokko ala keenyee tokkoon keessa dhaabbannee, bal'ina yoo arkanne keessa sabannee, rakkoon nu dhuftu diin irraa dacha'uu miti. Diin akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guutuu seenaa Rabbiin nuun jetti guutuu seenuudha qabna. Waan diin nu dhufeen cufa lafaa fuudhuu qabna. Arra diin guddaa nuu kanne, diin Islaam, diin bareedaa nama bareechuu ka bareedinaan dhufeen Rabbiin keenya nuu kanne. Islaaminaan barnoota hedduu if keessaa, ta'aliimaata hedduu if keessaa qabdii. Yaa ummata muslimaa, sun keessaa guddaan haqa. Ija takkaan wallaallee, ija takkaan ilmaan keenya laallee, ija takkaan warra keenya laallee, ija takkaan biyya teenya laallee, ija takkaan ummata keenya laaluun nurra jira beekaa. Arra haqa hogguu jenne, adliin Rabbiin inna Allah yaamuru bil adli jedhu kun, biyya tana wanni biyya tana nagayaas godhu, mana tokkos nagaya godhu haqa kana. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa guutuu keessan nuu dubbate. Tanaaf ummata muslimaa, Rabbii keenya sodaachuu qabna. Ija takkaan wallaaluu qabna. Wal tuffachuu hin qabnu, walirraa boonuu hin qabnu. Nuti ilmaan namaati. Wanni akkuma reefuun tana sheeyni keenya dubbatanii, namni kun cufti wal qixa. Akka filaan mataan filatan yoo wal qixate, mataa kana yoo wal qixate malee mataa kana hin filletti, mataa kana yoo wal qixate fila. Akkasii yoo wal qixa taane, ija takkaan wallaallee, addunyaan tun nagiya taatee, nuti illee nagiya taanee, karaa nagiyaa yaanee Rabbii keenya dhaquu dandeenya jecha. Tanaaf bakkuma hundattuu walqixxummaan tun arkamuu qabdi. Ija wal xiqqeeffachuutiin abaluu qabeenya hin qabu, abaluu nama hedduu hin qabu, abaluu ilmaan hedduu hin qabu jennee nama ilmaan hin qabneef keessaa miidhuu, nama qabeenya hin qabneef keessaa miidhuu manaan, uffataan wanni adda adda taanu numa hin jirree beeka. Wanni guddannuun ogguma hundaa'u jibbinuus jaalannuus yoo Rabbii keenya sodaanne bichaadha guddanna. Wanni ilma namaa keessaa nama guddisa sodaa Rabbii bicha. Rabbii kee ogguu kophaa jirtuu fi ogguu namaa hojii jirtuus Rabbii kee ofirraa eeydee Rabbii kee sodaatte bichaadha bareeddee guddina sun arkatta. Guddinni addunyaadhaa obboleessa kiyya guddina homaatii miti. Arra guddinni ka arraas guddattee boruus guddattu malee guddinni arra bichaadhaa ka booda hin qabne ka guyyaa boruu xiqqeenya huccuu sirraa baasanii ibidda jahannamitti fuula keetiin si qaarsan waa guddina hin jedhamu jechaadha. Tanaaf guddina arraas tahee boruus guddina diin kana qabannee guddachuun nurra jira. Bareedina arraa guyyaa boru walitti dhaabbatu bareeduun nurra jira. Diin kana mirgaan lafaa fuunee haa jajjabaannu, salaata haa jabeessinu, soommanninis dhufaa jira. Soomana sunnaa ka dandeessaniis baatiin Rajabaa kunoo las jirti lafa teessi. Ammoo wanni takka ta jirtu bichaan hadiisa tokko da'iifa qabataniiti guyyaa 3 maarree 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 namichi soommane sawaaba akkana harkata diinni jiru hadiisa mawdu'aata. Hanga feete irraa soommanta. Feetu guyyaa 15 soommani. Feetu guyyaa 2 soommani. Feetu guyyaa 1 soommani. Rabbiin subhaana wa ta'ala karaa banee si dhiise. Tanaaf namichi soommanuu dandeessan baatiin kun walitti dhaabbattee tuniis akkasii tatti aantus akkasii gaaddisi soommanaa nurraas deebi'aa jira. Inshaallah jajjabaannee Rabbii keenya haa kadhannu. Bakki jirru bakka jabduu yeroon keessa jirrus jabduu yeroo Rabbi kadhachuun tarkaanfannu yeroo akkasii keessa jirra haa jajjabaannu baatii hormaatii baatiyaa akka gaarii baatiin gaarii keessa gaarii dalagallee sawaaba guddaa qabdu hamtuulleen akkasumas sawaaba maasiyaa guddaa qabdi waan ta'eef haa jajjabaannu ibaadaa Rabbii haa jabeessinu tana dhaamsa keenya wanni wal dhaammannuudha. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوتي وأخواتي وبلين كي خنديرا دلا Duuba sabriin reefu dubbanne sun iimaanarraa akka mataadhaa jirti. Akka mataan qaamarraa gubbaa tahetti sabriin waa hundarraa gubbaadha. Sabrii jechuun ibaadumarra jabaachuun takka sabrii kophaati. Hamtuurraa lubbuu fi dhaabuun sabrii. Hamtuu adda addaa jira, faffeetee adda addaa jira. Tana hundarraa dardarri keenya dubri keenya faffeetee tanarraa miila qosuu qabna. Barnoota keenya jabaachuu qabna. Har'a wanni nama nama godhaa barnoota. Barnoonni nama guddisa. Barnoonni nama mul'isa. Abbaan keenya Aadam barnootaan mul'ate hubadhaa. Nuti ilmaan Aadamillee yoo kajettan taate. Humaa ni taatan ilmaanuma Aadamii namni lafa tana dura gabbuuse eega jinniiti Aadami. Aadamii fi Haawa kan dula kana hore maaliin mul'atanii yoo siin jedhan barnootaani. Darajaan isaanii. Nuti isarra nama kataanuun barnootaani. Diin kanaas barachuu qabna. Barnoota duniyaallee itti jajjabaachuu qabna. Yeroo amma keessa jiru tana guddatee guddatee wanni nama kana faayidaa dhoorkaa jira silkii. Keessaa hojii madrasaa faa silkiidha faayidaa dhoorkaa jira. Bakka jiranitti silkiin caqasna janiiti waraabbii tana achi caqasan. Sheekha bira dhufanii afaan sheekaa mushaafahaa sheekarraa fudhachuun dirqama ta'a. Ilmiin sanadaan as geesse diqaalummaa miti. Ilmiin an abalurraa hin qaree abalurraa hin qare'een sheekha bira dhaytee hayyamarraa fudhatteeti hattaa qaraasisuullee iznii sii godhee kabajjee sheekha kana xiqqaatus nama sii gadii ta'uus nama sirra gabaabaa ta'uus ati dheeraa taatus sheeyni kee sheekuma keeti. Miskiina ta'us sheeyni kee sheekuma keeti. Sanada irraa fudhatteeti silkiin tun akkasit deemaadhaa ka addaan hin citin as dhufte. Yoo silkiin tun bakka takka ka cittu taate akkuma ifaan irra korrontaa kun yoonii fi ganda simee cite qobboon dhufnetti ilmiin tee yoo cintitti cinni bakka takka akka cittu taate hiddi kun sifi sheeka jidduu waa dhufan. Ilmiin tee ilmi sananni kee munqaxii taha, hadiisni kee da'iifa, himtuun sirraan qeebalamu, feetu kunoo bakka feeten dhayxa jecha. Tanaaf akkasi silkiin akkasi diriirtee achi as dhufte. Guyyaa Nabi Muhammad ergame irraa kaatee amata 447 jira haddaan hin citin silkiin sanadaa Quraanaa as geesse jecha ulamaan tiisanii. Silaa ulamaan jiraachuu baatte diin kun as ga'uu hin danda'u. Silaa barnoonni jiraachuu baate duniyaan as taarikhni duniyaadhaa as ga'uu hin danda'u. Tanaaf wallaalle taarikha hin qabu, wallaalle nama fokkisa, barnootaan nama bareecha, namni kottonfatee barat bichaadha. Arra namni barnoonni isaa battaqa si godhe ifuma si gaala malee nama si gaalu hin qabu, dikuma keessa gangalata inni achumaa gangalatu kanuma farshoo dhugee. Tanaaf namni dhiira tahuun yoo baranne bichaa waan taheef barnootattis haa jabaannuyi, sheekha fiitis haa kabajnuyi, sanada keenya haa jabeessinuyi. Wanni barbaannu tana ilmiin akkasin naqliidhaan dhufti, aqliinii miti naqliin as dhufte jechuu ilmiin. Tanaaf Rabbii warra gattee ilmiidhattis dalagu nu haa godhu jenna. Allahumma ighfir lil mu'miniina wal mu'minaati wal muslimiina wal muslimaat al ahyaa minhum wal amwaat bi rahmatika ya arhamar raahimiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.